الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فحياكم الله جميعا. ساعتي بريدو قرآن ربي معنا إسا وجين برنو تنبق ربي نقيان سنفده. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا بالتوفيق. رب توفيق إسانو فهاكنو حقا وقرسيسه باطل الرانو هافقيسو. كلام ربي كينا سبحانه وتعالى معنا إسا برچون وان قدادا. دوبا كبجمتو تبليوان كيا برنوتا تفسير قرآنا هيكا قرآنا سورة التوبة درسي كليس قرآن كيستي آية ميكت دابني آية قرآني سديه دابني آية قرآني سديه الرتي ربين كينا maaliif tuuta ahadii isinitti diidee rasuula rabbitti ahadii diidee dhiiftan hin dhiisinaa awwalallee namni isin jalqabe isaanii jechaanuu himeetiniin jira. Asirratti Shee Abubakri kalee warri ahadii diige suni eenyuun fa'a eenyutti diigame jechaa irratti waa lama dubbadhe ani achirratti gaafii naa dhiheessanii gaafii isaan na gaafatan keessaa tokkoffaa gosti takka Qureeshii walii galtee gosti takka rasuula rabbiitii haliifa jedhee dubbadhee achirratti na gaafatanii yoo an deebi'ee darsii dhageeffadhu gaafii isaanii irratti warri rasuula rabbiitii walii gale sun eenyu jechaa na gaafatan na fakkaate. An ammoo warra Qureeshii walii galan san siheetiniin Banii Bakriiti jedheeni. Baniin Bakrii Qureeshii walii galtee warri rasuula rabbiitii walii galtee qabu haliifni rasuulaa Banii Khuzaacaati. Akkasitti gartanii sirreeffanna jechuudha tana. Duuba darsi teenna ta'arraa irratti rabbi nu haa gargaaru nu haa fahamsiisuu kalaama isaa. Maal jedha rabbiin kenna? Qaatiluuhum yucadhibhum allahu biaydiikum. Qaatiluuhum yaa mu'mintoota ummata mushriktoota kanaan lola warra ahadii diigee lolaan isin jalqabe kanaan lola. Yucadhibhum allahu rabbiin isaan qixaaxa bi'aydiikum harka keessaniin isaan ajjeesuudhaan seyfii keessaniin eboo keessaniin waraanuudhaan. Tacdiibni asteetti yucadhibhum allahu kuni ajjeechaadha jecha rabbiin isaan ajjeesa harka keessaniin. Yucadhibhum allahu bi'aydiikum. As dura suuraa anfaalii keessatti wamaa kaana allahu liyucadhibahum wa anta fiihim hin jenne. Asteetti maaliif gartanii rabbi isaan caddaba harka keessaniin jedha yoo jette cadaabni achiteetti rabbiin hin caddabu jedhe suni suuraa anfaaliitti cadaaba isti'saalaati cadaaba lafarraa isaan balleessuuti jecha san rabbiin hin godhu haala isaan keessa jiraniin. Laakiin ka asteetti itti baaname nama ahadii diigee loluudha jecha. Cadaabni lamaan garaagarummaa qaba. Kun adaaba lafarraa balleessuuti, kun ammoo kalolaati jechaadha. Wayuqzihim rabbiin isaan xiqqeessa isaan booji'amaa godhuudhaan. Wayansurkum calayhim isinii tumsa rabbiin isaanirratti. Wayashfi ni fayyisa ni gammachiisa suduura qawmin mu'miniin onnee tuuta mu'mintoota qoma tuuta mu'mintootaa jechuun qalbii mu'mintootaa gammachiisa jecha. Adaan cimaan yoo gartanii miidhaan ummata kuffaaraatti buute warra duraan mu'mintoota qabee garafaa gandaa ari'aa salphisaa ture san yoo akkasitti isaan salphatan ni gammadan jechuu mu'mintoonni. Kana sababa gartanii diinaarra gadi dhaabbatu sababa yaqiinaa isaa taate jechaadha. Yookaan wayashfi suduura qawmin mu'miniin jechuun tuuta khuzaacaata rasuula rabbiitiin walii kakattee waliin tuynu jette san keessaa mu'mintootatu jira. Tuuta san Rabbiin gammachiisa jechuu. Ummata gartanii Qurayshii ta Banii Bakrii gargaarte tana, Banii Bakrii kana irra oolchee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. ويذهب غيظ قلوبهم، Rabbiin ni oofa غيظ قلوبهم، aarii qalbii isaanii jechuudha. Qalbii gartanii isaanii ta itti aartee itti dallante san, yaada isaanitti bu'e san isaanirraa oofa jechuu, balaa jara kanatti bu'e kanaan. ويتوب الله على من يشاء، Rabbiin ni tawbata, tawbaa ni qeebala. على من يشاء، abbaa fedhe irratti tawbaa deebi'ee tawbaa san irraa qeebala. Maaliif jennaaniin, Rabbiin abbaa fedhe tawbaa irraa qeebaluun kun waan inni kaafiraan loleefii miti. Abbama fedhe Rabbiin lafumaa kaati jechuu. Dubbiin kun abbaa fedhe Rabbiin ol aane tawbaa isaa irraa qeebala jechaadha. والله Rabbiin عليم beekaadha, saraa'ira dubbiidha keessa gabrootaa beekaadha, حكيم ogeessa waan shari'aa karaa isaanii godhee isaan irratti jiraatan ka isaanii karaa godhe kana keessattillee Rabbiin ol aane ogeessa. أم حسبتم، yaa mu'mintoota, sila isin ni yaaddani? أم حسبتم jechuun sila isin ni yaaddani akkas jedhan. Sheeyni Rabbi rahmata isaanii haa godhu, yeroo bootaa akkanaa kanarra dhufan amii istifhaamaa tanarra sasila jedhan. Sasila ni yaaddani أن تتركوا dhiifamuu، ولما يعلم الله، haala gartanii hin beekiniin yookaan haala ol hin mul'isiniin. Rabbiin azalitti reenuma beeka, Rabbiin waan beeku san ol hin mul'isiniin jechaadha. ولما يعلم الله tuni yookaan ولما يعلم الله، haala Rabbiin ol hin mul'isiniin akkanumatti dhiifamna jettanii؟ الذين جاهدوا منكم، warra isinirraa karaa Rabbii keessatti duuleetiniin jedhe. ولم يتخذوا، warran taasifatin من دون الله Rabbii achitti، ولا رسوله، rasuula isaatii achitti illee warran taasifatin. Maal? ولا المؤمنين، mu'mintoota achitti illee وليجة، jaalallee keessa itti himatu kuffaararraa warran taasifatin, haga isaan mokkoree adda baasee yookaan waan isaan wannoo jedhan kan haga ol baasutti Rabbi hin dhiisa jettanii akkanumatti yaaddani jecha. Rabbi bilaashuma odoo isin fatanaa isin hin goone, takaaliifa yookaan dirqama wahii isinitti hin kenne, akkanumatti nu dhiisa jettanii? Haala gartanii warra jihaada godhee karaa Rabbii keessatti duulee fi warra gartanii mushriktoota jaalallee godhatee garaa jalaan waa ittiin himin, sirrii mu'mintoota oddoo addaan hin baafne, Rabbiin akkanumatti dhiisa jettaniitiin hin yaaddanii? Hin yaadinaa jecha. Mu'minaa fi munaafiqa addaan baasaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Warra sawaaba haqa godhatuu fi warra qixaaxii haqa godhatu adda adda baasa. وليجة jechuun jaalallee keessaa jechuu. والله Rabbiin خبير beekaadha keessaa duuba dubbiidha بما تعملون، waan isin dalaydani. والله خبير بما تعملون. Kanaaf warra gartanii mushriktoota aanaa godhatee sirrii mu'mintoota itti himullee quba qaba jechuu, Rabbiin jazaa isaanii galchuudhaaf ta'a. Kanaaf namni hundinuyyuu niyyaa isaa qajeelaan qulqulleeffatee qalbii isaa tooyatuu isa barbaachisa jecha. Rabbiin keessa dubbii waan beekuuf fatanaa nama godha jecha, ol nama baasa. Yoo namni keessa ofiitti gartanii hamtuu dhoyfatee zaahira kana mu'mina wajjiin jira jedhe, Rabbiin ol aane subhaanahu wa ta'aalaa fadihaa isa godha jecha, dirqama irra kaahee ol baaseetiniin. نسأل الله سبحانه وتعالى السلامة. ما كان للمشركين، mushriktoota ka barbaachisun taane، أن يعمروا مساجد الله. Masjiida Rabbii jiraachisuun shaahidiina haala ragaa bayoo tayaniin calaa anfusihim lubbuu isaanii irratti bilkufri kufriidhaan jechaanuu ta'u gochaanuu ta'u yookaan gocha itti baaneree nu kaafira way jedhanii jarri nu kaafira hin jedhanii bara gochaa jechuun yoo ammoo jecha jette lachuu ni qeebala jechaanillee nu kaafira jedhan gochaanillee nu kaafira jedhan akkamitti jennaan yeroo xawaafan maal jedhan labbayka laa shariika lak illaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak akkas jedhan jechuu ammallee nuti Laatii fi Uzzaan gabbarraa jedhan jechi gartanii shaahidiina ala anfusihim bilkufriin kun isa kana jecha hujiin isaaniillee akkasumare isaan kun wayta xawaafan hunda maal hojjetan taabota moggaa Kaabaa kana dhadhaabatanii adada irra dhufaniin sujuuda godhaniif sanama isaanii kanaaf taabota isaanii kanaaf kuni Rabbirraa fageenna isaanii eda'a jecha. Kanaaf Rabbiin keenna asirratti maal jedha? Maa kaana lilmushrikiina an ya'muruu masaajida Allah. Mushriktootaaf hin taane ka masjiida Rabbii jiraachisan haala ofirratti ragaa bayoo tahaniin ulaa'ika tuuta tana tuutti tuni tuutti gartanii akkanatti kufrii dhaan ragaa ofirratti baate tuni habixat baddee jirti kuftee jirti a'maaluhum dalagaan isaanii kuftee jirti baddee jirti ta isaan waan gaarii dalaganne jedhanii ufiin dhaadan sun masjida ijaarree masjidul haraamiin gargaarree warra hajjii bishaan obaafnee keessummaa qubsiifnee rahima maxxanfannee wanni isaan jedhan hundi isiituyyuu habixat kufte lafa geette daaraa taate akkana jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa faanti dubbii isaanii yookaan faanti hojii isaanii takkatti illee lafarratti nafne jechuu haala shirkii gubbaa jiraniin Allahu akbar haba'an mansuuraa harkaa taate habixat a'maaluhum jedheen kufte hojiin isaanii san qofaare wafi nnaari hum khaaliduun ibidda jahannam keessattillee abattayoodhaa jedha jarri sun ganda cadaabaa san keessatti abattayan jecha sababa kafaranii dalagaan isaaniillee badde qalbiin isaanii xurooytuudha waan adaa ta'e hunda gartanii yaabbatan karaamammaan takka kabajammaan takka Rabbiin biratti isaanii hin hafne jecha ummata kana akkasitti harkaa baddee daaraa taatee ibidda jahannam keessatti abattayan isaan suni. Innamaa ya'muru masaajida Allah masjiida Rabbii namni jiraachisu innamaa ya'muru akkummaan jiraachisuu masaajida Allahi masjiida Rabbii nama akkami man aamana billaahi nama waan kannin qabu lakkaayaa asirra tokkoffaan man aamana billaahi nama Rabbii guddaatti amane takka walyawmil aakhiri guyyaa aakhiraatti nama amane lama namni cibaada Rabbiitiin shaagalu qiyaamaatti gartanii bu'aa isaa buuftii miree duniyaa tanarratti illee gartanii yoo ta'uu baate namni qiyaamaa gartanii inkaare Rabbiin hin gabbarre Rabbiin gabbaree qiyaamaan hin jirtu yoo jedhe waa takka bu'aan isaan bu'u jechuu wal jala deemti dubbiin kun. Kanaaf Rabbiin keenna akkummaan masjiida Rabbii jiraachisu man aamana billaahi nama Rabbitti amanee walyawmil aakhiri guyyaa aakhiraatti amanee lama waqaama salaata salaata dhaabee arkaanaa fi aadaaba isii guutee jedhe jecha masjiida ijaaruu irra cimaan dubbii kanniini kun ola wa'aata zakaata zakaa horoo ufiillee kennatee zakaa isarratti gartanii waajiba taate nama akkanaa kana salaata dhaabuu fi zakaa kennachuun masjiida ijaaruudhaan maal walirraa alaaqaa qaban maal walitti qaban yoo jette namni yoo salaata dhaabe eessatti salaata dhaaba masjiida. Masjidatti salaatuu kanaan cimaaratul masjid argamte, masjida jiraachisuun argamte. Namni yoo zakaa baafate masjida kana eenyu dhufa? Miskiintotatu dhufa. Miskiina kana, fuqaraa kanaa kenna zakaa. Zakaa fudhachuu miskiinni eessa dhufti? Gandarra deemtee hin guurattu baraa miskiinni. Miskiinni gandarra deemtee hin guurattu zakaa. Miskiinni masjida dhufti, masjiduma rabbiitii gammaddee galti jechuu. Ibaadaallee dalagattee, maallaqallee argattee gammaddee galti jechuu. Gartee rabbii warra miskiina sadaqatu nu haa godhu. Miskiina godhee nama sadaqaa namaa fudhatuu miti, nama miskiina yoo arge itti sadaqatu rabbiin keenya nu haa taasisu. Allahumma yaa rabbi, aamiin. Duuba warra kana jedhe rabbiin kenna. Kanaaf walitti irtibaata qaban jechuu. Gaalee walitti hiitutu jira, salaataa, zakaa fi masgiida. Isinii galee dubbiin? Alhamdulillah. Walam yaksha, kan sodaatin, illa allaha, rabbiin male. Baaba diinaa keessatti, baaba amantii keessatti rabbiin malee waa takka illee hin sodaatu jechuu. Ajaja rabbi, diinaa rabbi hin dhiisu jechaa. Nama gartanii sodaadhaaf jecha jaalala rabbii hin barbaadu jechuu, eenyu jaalala namaa hin barbaadu jechuu, jaalala rabbii gatee. Kanaaf baaba diinaa jennee hiikuu dandeenya jechuu. Maaliif jennaaniin, walam yaksha illallah jedhe, ka waa takka hin sodaanne yoo jenne, leencan sodaattaa mimaati. Baaba sanii hin gartanii akkasi harkaa waliin dhoyneef. Diin rabbii keessatti walam yaksha, kan sodaatin, illallahu, rabbiin male. Facasaa, haqiiqa, ulaa'ika tuutti amma dubbatame kuni, yookaan facasaa, ni kajeela, ulaa'ika tuutti sifa kanaan wassafamte, sifa afran kanaan wassafamte tuni, an yakuunuu min almuhtadiin, warra qajeelirraa ta'uun isaanii ni kajeelamaa. Haqiiqi jechuu dubbiin, warra qajeellumni kenna isaanii dabarte tahuun tuuta tana dhugaadha jedha rabbiin keenya. Arkaana keessaa isa cimaa of keessatti qabatan jechuu. Arkaana keessaa isa ol aanaa qabatan tuuti sun: tokkoffaan aamana billaahi, rabbitti amane; lammaffaan yoomal aakhiraatti amane; sadaffaan salaata salaate; afraffaan zakaa dhaabe. Kana wajjiin walam yaksha illa allah, diin keessatti waa takka illeen sodaatu akkana jedhan. Asaan asteetti dubbatame tun yoo dhufte taxqiiqaaf dhufti jedhan. Kalaama rabbii keessatti litaxqiiqi jedhanii dubbatan jechuu. Ma'anaan gaafa sani facasaa, dhugaadha, ulaa'ika tuutti kanaan wassafamte tuni, an yakuunuu min almuhtadiina irraa ta'uun isaanii dhugaadha jecha. Asaan quraana keessatti yoo dhufte akkasitti hiikamtii jedhan jecha. Gaafa kana kajeellaa mushriktoonni kajeelan san irraa kute jecha. Akkamitti mushriktoonni maal yaadan beeyta? Nuti gartanii masjiida rabbii jiraachifnaa, wayyoo qabaachuun oolluuf hin jedhan. Hay, dubbiin masjidul haraamitti waa dalaynaa, masjidul haraamitti nama obaafnaa, zanzama nama obaafnaa maali jechaa miti. Dubbiin nama kana hojjatetuyyuu nama qajeele jechuu. Ka isin amma gartanii kuraafaata keessa wajjiin waan gaarii dalayna jettan kanaa miti. Kanaaf masjida ijaaruun, obboleeyyan kiyya, waan guddaa qaba. Masjida ijaaruun dalagaa guddaadha islaamummaa keessatti. Masjida ijaaruu yoo jedhan maraanuu jechuu. Ibaadaanillee ijaaruu, akkasuma gartanii mukaa fi waan silaa inni barbaachisunillee ijaaruu jechuu. Hadiisa abi hureyraatti rasulli alayhi salaatu wassalaam, man gadaa ila almasjidi aw raaha a'adda allahu lahu fi ljannati nuzulan jedhan. Namni ganama masjidatti deeme yookaan galgala masjidatti deeme, rabbiin ol aane isaaf qopheessa waan keessummaaf qopheessan jedheetiniin dubbatan rasuli rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu masjida keenya gartanii haa ijaarannu jechuu. Ibaadaanillee rabbiin nu jalaa haa banu masjida kana, yaa rabbi, yaa allah. Okay, baarakallahu fiikum. Namni waa irra barreessitan kun eenyu? Inni eenyutu waa barreessaa jira? Hin bara ustaaz, nama barreessaa jira. Qoy, booda irratti haasoyinaa. Qoy. Ji'a soomaa kanaan dhukkee irraa kaafna yookaa. Hayye, isinuma warra amiirota qabu kana malee namni biraa barreessee hin danda'u. Ijoollee jawwaala ijoollee biran kaayina. Hayya, ajacaltum amma dubbiin dhufaa jiru kun waan irratti bu'e qaba, qajeelaa qalbisa. Ajacaltum sila ni gootanii yaa tuuta Makkaan keessa jirtu maal siqaayata alhaajji, warra hajjii bishaan obaasu, وعمارة المسجد الحرام، مسجد الحرام إجار نقوتني، كمن آمن بالله واليوم الآخر، أكا دلقا نما ربت أمني قيا آخرات أمني قوتني، أكا نما دلقا ربت أمني يوكا أكا إيمان نما ربت أمني guyyaa akhiraatti amanee gootanii hujii kana laa, dubbiin akkasii miti jecha. Akkasuma wajaahada fi sabiilillaahi, ka karaa Rabbii keessatti duulee gootanii, laa yastawuuna cinda Allah, dubbiin akkasii miti. Walin qixxaayan, walin qixxaayan Rabbiin biratti ta isin hojjattan tunii fi ta warri gartanii Rabbitti amanee guyyaa akhiraatti amanee dalagatu suni walin qixxooytu. Wallaahu laa yahdi alqawma alظaalimiin, Rabbiin keenna laa yahdii hin qajeelchu, alqawma alظaalimiina, tuuta zaalimtoota hin qajeelchuu jedha. Aayaan tuni maal irratti buutee yoo jedhan, gaafa gartanii Abbaas faa qabamte san, Aliyyi faa Abbaasiin faa eeybessite, shirkii dalaydan, warra shirkii maali jette eeybessite. Isiin eeybessinaaniin Abbaas maal jedheen? Badii teenna malee gaarii keennan dubbattuumi abboo ati jedheen. Maal qabdan mee keeyrima oma gaarii maal qabdan jedheen Aliyyi. Rahima maxxanfachuu, keessummaa Makkaan dhufte koo keessummeessuu, warra hajjiif dhufee bishaan obaasuu, Zanzama bishaan akkatti obaasan bakka wahii godhatanii bootaa namni itti isaan argu, timira kana fuudhanii bishaanii walitti naqanii isa san irraa obaasan jechuudha. Isa san irraa obaasan akka nabiidaa tahee fi akka gartanii cuunfaa akkasitti gartanii godhanii obaasan. Kanaan of dhaadan. Subhaanallah, waan ajaa'ibaa isin hima. Akaakayyuun kenna tokko, akaakayyuun kenna Khadir jedhaniini, abbaan abbaa kennaa isin himee jira duraan na fakkaate, nama sheekaa, nama gartanii ilmii, nama akkanaa kana yoo argu jedhan daa'ima obaasa. Muuda jiraa duraan, muuda kana dhaqanii bakka muudaa kanatti obboleessi isaa nama guddaadha, nama hayyuudha, nama hayyoota gurguddaa kana ka Arsiitiidha gara maraa dhufu kana walitti qabee kana waliin haasahaa bula inni. Obboleessi isaa kun nama guddaadha. Yeroo obboleessi isaa kana geesseetiin namni biraa yaa'u, abbaan abbaa kennaa kuni nama sheekaa, nama darasaa, nama maalii kana gartanii wannoo keessa deemeetiin muuda keessa deemee guuree galeeni daa'ima obaasa jedhan. Waan kana gartanii warri Makkaallee waan kana dalaganii Rabbi irratti hasaban illee gaafa san akkasuma godhe. Alaa kulli haali, eebba gaafa san eebbisan, namni isa eebbisu saniin Rabbiin aalima irraa baase. Sheekh Abdul Jabbaar jedhaniini abbira kenna, maasha Allah. Duuba waan gaarii sihanii Aliyyittiin uf dhaade Abbaas. Yaa Aliyyi, rahima maxxanfannaa, bishaan obaafnaa, keessummaa qubsiifnaa, kana hoo nuun lakkooytu jedheen. Inni akkas jennaaniin Rabbiin ol aane subhaanahu wa ta'aalaa aayaa tana buuse. Ajacaltum siqaayata alhaajji, hajjii bishaan hajjii keessatti ummata nama bishaan obaasuu fi Masjidul Haraamiin ijaaruu kana akka nama amanee Rabbii guddaatti amanee hujii isaatiin wal fakkeessitanii jedhan jechuu. Walitti hin dhihaatan jechuu gartee dubbiin kun. Kanaaf garagara jecha itti hime jechuu. Laa yastawuuna cinda Allahi wallaahu laa yahdi alqawma alzaalimiin. Alladhiina aamanuu wahaajaruu, warri Rabbitti amanee godaanee. Wajaahaduu fi sabiilillaahi, karaa rabbii keessatti duule, biamwaalihim, horoo isaaniitii fi wa anfusihim, lubbuu isaaniitiinillee, aczamu darajatan cinda Allah, akkaan sadarkaan isaa guddaadha rabbiin biratti. Aczamu darajatan cinda Allah, darajaan isaa akkaan guddaadha jecha, martabaan isaa, fadliin isaa guddaadha jecha xukmi rabbii biratti. Ka waa bishaan hajjii obaasuu fi ka masjidul haraamiin jira ijaarra jedhu kanarra jecha. Mushriktoonni wayta san nutu nama mara caala of sehan jecha. Dubbiin akkasii miti, kanatuyyuu a'zamu darajatan cinda Allah jedha rabbiin keenya. Wa ulaa'ika humul faa'izuun, tuuta kanatuyyuu milkaahoodha. Faa'izuuna jechuun rabbirraa milkaahuudhaan waan barbaadan argachuudhaan tuuta tanatuyyuu milkaahoodha jechuudha. Yubashiruhum jechaan duyda duubaan dhufti. Rabbiin ol aane gartanii warra irraa fayyadamu nu haa taasisu. وجزاكم الله خيرا. درسين تنسيت الآبتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.